大下这边。 GC waggaa GC kana ta'u waan amata waggaa tokko guutuu bar GC jechuun hojii bishaan keessatti ibsite. Karaatiirra jirtanii mi'oo qiyyaatiisa barana malee ni bitta karaatiidha. Itti booda yoo feete bal'ina fuutaan yoo. Moonaa keenya akkamiin baranaa barumsi isin jalqabee keessan kunoo. Barnoota boo akkuma jalqabee jiraame abbaan gaafa jaalataa siin jeesanuu bar jaalalatee odoo hin taane jaalala barnootaa qaburraa siin jedhe. Yaa obboleessa keenya. Jaalala akkanaa kana jaalalatti kana jaalala barnootaati silaalaa jaalatee barra. Namaan an fadhu na fuusiseeti Jaalata. na jaala na barsiisa malee akkana barumsa qofa baradhu jee namni baratu. Si fuusisee bar daftara sii bite qalama sii bite duwite irra baadhu haa kun amma yuunivarsiitii dandaa'uti jaanimi irra baadhu deemin. Dhageessanii miti waan siin jedhanii jiraatan maganaa ijoolleedhaati. Laal hoggaanii fi fedhiinsa keetti uumamtee waan ammoo waadatan hunda dabarta abbaan laal namaa nan jaaladhu kan akka biraan mime fedhu meeqaan isaa jecha ilaa hanga afaan 12 qaroora dabarte afaan 10 qaroora dabarte walumaa galaa 12 na dabruu dhabdu damte. Yaa jaalata. Ammaan tanaa sun na dabruurra mataa kiyyaa dabran baata. Jaalataa keenya bara fedhiitee tana wallaalte malee fedhiin tee bila qalamaaf daftara ta'uu qabdi. Sadboo miciyyoon naan deemu maarre ati na jaalattu maarre yoo na jaalatte waan na jaalattu naaf ibsi na jaalachuu keetu waan shakkee bakka nama meeqaan na dabru jiratte miciyyoon mara mataa bar na gargaran galchitee bar mataa. Jaalata abbaa keenya hin beektu mata si baqeessaa waa'ee muciyyoo dhiisi. Machaadhu siin jaa. Abbaan mataa na baqeessa intalti mataa na baqeessite mataa lamaan qaba. Jaalata na dhagee dubbiin akkasii miti. Hayyini munaa keenya mee. Eega qabdee albaasi. Bara lijiisiidhaami. Tokkeerraa kaasee abbee waa'ee mucucaachuu fi dhalaa firraa dhiisiiti. Waan abbaan keenya hin jee galmaan keenyaaf. Saboo GC waggaa jettu ati GC kana isa waan amata waggaa tokko guutuu bar GC jechuun ispoonjii bishaan keessa jirtu jette GC jechuun waggaa tokko guutuu xumuruu waan barumsa umurii ichi dura baratte guutuu barana jiiftee xumuruu ichi dura ofirraa jiifnee dhibbaa kiyyaa. Jaalata akkasii miigaa. Dura ofirraa jiifnaa. Akkasii miigaa jaalata. Ifi jiidhu diddeemi. Ispoonjii bishaan keessa kaayete muculuu godhe abdiyyaa harmaa. Wal garrata sanii dhufeetiin jiisaa biraati mana kiyya dhuftu baasii. Rabbil Alamin abooga barana ijoollee tiyya mucaan kiyya limoonaanis amma 10 ga'e jaalataanis kunoo yoo rabbi jee tanaaf fixa. Achi booda teessisee rabbi maa nyaachisu gaa. Abba jaalata maal godhu jirta boo mana keessa? Abba utuu jijjiirratti jira bara. Ay mana kana keessa isaati gadi hin baatu ilmaatu asheegamtee bara akka nama ulmaa jirutti. Abba bara utuu balaan barbaadu jira. Gabbee ifaatuu kanaan illee taatu if wal garsiisu taanee. Jirtanii boo? Waddan kaaba maal? Fayyaadha. Fayyaadha. Nagaya boo. Jirta ka? Jira. Maali quba qabdaa isaa wanta wal jirtan kan harkudha. Egaa bilbiluma jira deemee kana. Wanni haasoo hin ta'e. Amaali haasoo bira qabdanii isaa. Seenaa bira qabdi. Gaarii akka dhageenye akka waan ajaa'ibaa ammaan tana gurbaan kuttee nuun ga'e. Waan haarii akkam. Aboo maaltiin beekama mucoo kun ammaan tana tokko cabsaa jiru jaanitti dhufeen beeni maal ta'e waan nu gaddisiisaa. Ati kanaattee waan kana gadduun qabdu nuti dura gaddinee waa goonu wal maree. Maal ta'e amma gabaabsaa natti hima maal ta'e maaltu ta'e natti hima. Biyya keessa Biyya keessa. Kanaan yoo dhugaan jaalatu baafnaa maal godhuu qabnaa akka nama tokko. Waa'ee amboo akka karaa gaba akka gadduu qabdu bara jechuudha. Hiriyaan har'aaf yoo taane maaliif si taane? Ujjaan gosa bartii Atummaa gaarii jaanaan ni baafna. Mucoon bakka akkas jaalattu nama iyyuu nam tokko illee nu beeka. Amma kanaafuu dirqama nuti wanti godhuu qabnu abbaa keessa hojii walii galee mucoo tana si baasu. Baasuu bakka. Awwa abbaan kiyya nun dhaga'u abbaan kiyya wanti isee deeggadda abbaan kiyya numaa abbaa takka nus waan akkanaa kana Yoo nayyamu abbaa biyya abbaa barumsa dhiisi yoo na jijjiiraati. yoo inni dide Yoo ni baafna deemaa maali? ni jirti yaa dirqama abbaa irraa waan fudhachuun isa ishee jirti. Ni deemnaan gaa. Ni Ni deemnaan bakka itti himees moqichaa deemnaan bakka. Bakka Bakka aboo walii gallee gosa bakka. Jibril dhaqee. Akka inni itti qophaa'u qofa ni tuqaani miirri faaya kanaa kana lugnaan hin ta'e itti ni mul'u deemnaan booda kana Akkatti harka kannaan isin jedhan. Akka inni qophaa'u maal jiisii nuun jee barna xumurtanuma jaabaa. Harna jiru irraa jiitu. Asumaan eegaa isin. Abba. Jaalata. Nagaa fayyaadha. Mee jabaan tokko si fudhu hayyati ijoolleen hin jirtu. Nagaa abba. Fayyaadha. Mirqaana barnuti ija bana goonenneeti qa. Barii eemi. Ija bana kana goona jenneeti. Mee isin ija banadhaa. Akkasitti qa. Alhamdulillahi rabbiin asiin nugee akkasitti ija bana jirra. Maali atoo qalamii dhufta isa deddeemteera. Anis bar akkanumatti hin deddeemee abba. Gamana dhaqeetumaan deebi'ee bar. Qaraatii teessumtuun osaa akkuma akkami barana. Waa TV illee dhageenya. Qaraatiin bara abbaan jirtu qaraatiin dhaabbattee dhiisanuu waa'ee qaraatii amma keessaa bahe abba. Aboo kornaan baananii see barana uummata faallee see'u. Maali beenisa garuu dhiisita rabbiin tolche waan badduuti numa tolti fakkaatti isin numa jajjabaadha. Bara abbaa akkasuma. Ummatti illee namaan himee bar asumatti hin himin malee abba. Maali wayi bitachuu feetama. Riiraalleen hin jirtu gaazexaa tanaan ni beektaa bona. Barumsa koronaadhaati waa hunda barana walumaan goona. Waa hunda walumaan goonaan baanaa. Maali maali? Warra aja qabdamoota. Ummatti illee namaan himee bar asumatti hin himin malee abba. Maali wayi bitachuu feetama. Riiraalleen hin jirtu gaazexaa tanaan ni beektaa bona. Adiis abbaa. Awwaan isaa taatu ooyiruu fixee moo maali dhiiroo maaltu jira? Adiis abbaa sanii miti waa hojiraatiin goona malee waan nana dabranii miti. Maali maal ajamte moo? Ilma abbaa ibsaatu bar. Kophee aaree bitate moo maali ati ilma qabdu yoo kiyya? Ilmi abbaa ibsaa. Ilmi abbaa ibsaa kan ta'e hin danda'u. Ilma abbaa ibsaatu. Jira jaan. Eessa jira moo eessa jira warra fira isaanii ka dur dubbatan tokko kute. Abbaa fira akkasiitii miti bar. Cabsaadha jira. Cabsaa kanutti ni mimmoo ba. Ilmi isaanii sanganaallee ijoolluma moo'anitti yoo kiyya. Waan dhageenye kanutti ni himne warraniiti. Ijoollummaan qabu ijoollummaa jettanii hafuudhu dhiisi abbaa sirri jira. Uumama malee inni waan sirri jira hafuudhu inni. Ayi isi qaraatiirra jirtanii yoo kiyyaatii isa barana malee ni bitta qaraatiidha. Itti booda yoo feete bal'ina fuutaanii yoo. Qaraatii dhiisi abbaa qaraatii ni fuuna walumaan baranuma fuunaati qaraatii. Barana. Laal ansi jechaan kophee lafa deemee kanii fi waan bareedduun uffanne. Abbaa jechuun kana ogayyuu hir'aa meeqaan ta'an nuti hiriyaan keenya ijoolleen kaniyaan aruusa abbaa isaa dhaqee hundaa fuudhee jira. Akkasii kan taate. Mee as garagalii dubbadhu qaaboo maatu ijee naggalte. Dhiisi abbaa bakka nuti irra qophaa'aa nuti hin dagatin afirra qophaa'aa nuti amma bakka naqamni. Narraa gabbee mana kana. Deemii gabbee. Hin deemu bakka asirraa deemee hin deemu. Deemii anta akkanaatiin quban qabu haa kun akkamiin godhata ta'e numaatu. Gaal deem keessa naannoo. Barre ni deemadhaan abbaa ni deemadhaan. Kan ganama ammaa mataan oomishu fuudhee kaan fuudhee naajaa inni kaniin ana kanatti irra lafee coraa fixachuu jiru inni niin fuudhee naasi deemuma kaniin guyya tokkottiin oola jiru inni irra abalu. Agartuun gaddaafaa jiran. Inni niin fuudhee naasi deemuma. Deemnaa. Deemnaa deemnaa ni deemnaa. Akkam jajaati? Dirqitti nama irraa qabu dhabee dirqicha dirqi jalaa beeluu. Nagaadha. Awwan wajjin taasisaa eessatti kabbadde? Sa'a kana keessa namni nama biratti argamne maali? Maali kun wayii isinii meeshaa waan haaraan dhagee dhufe. Maal haaree maal dhagee? Maal yaamte ministeera. Awwa gibbii maal odeessan? Yaamte. Awwa deemurraa ta'u maalumaa isaa. Yaa isin amma koorsii hanga hafetan xumurree gama barnootaa deemuu qabna. Waan jaalataa waggaa tokko seeqeemi. Awwa yaasa waggaa tokko maal maal odeessaa kun akkamii Odeema sirraa jee. Hanga kana lafaatanii yeroo geessine kana achi akkamitti. Awwa deema ati gucuma barnootumaa soyi taasisaan nuti eega korona dhaabbatee. Awwa deema sinurra. Kaartoona kana kana bakka barteen dhaqi nuti GCE jettanii kaartoona taana kan hojjettan deemu. Yoo dubbisan isaa nuti ni aannan booda nuti jedhu isarraa Galatoomii. Maaluma barnoota isaa. Amma abbaa akkamii fuula isaarraa laatta? Namni tokko irraa nama irraa qabu dhabeetiin dirqii bajaa gurgurabee Dhiisan amal warraa. Nama guddaa Laal namni guddaa jirti akkasuma. qalbii beeku nama laa. Wayii fadhee godhaa miti. Laal taanaan. Nalaaquu nalaaquu Dhiisan asillee qalu. Waa isaan laalu. Irratti dawwala. Ayyee. Irratti dawwala. Fayyaa. Diina saayimii. Warra gaazifuu jaalataa fatte wayii beeki. Barnoota kana deebiif deemna kan hin jehuun ijoolleen inumaatu uleedhaan natti horeeniitiin bar. Aboodii isi Qiyyaasa biraa dhufe ijoolleen jallisu jira gurbaa. Qiyyaasa waa ilmaa miti. Dawwalli irratti. Waan jettu mee dafi dafi mee isinis. የኮሮና ቫይረስ ወረርሽኝ መከላከያ መንገዶችን ሳይዘናጉ ራስዎን፣ ቤተሰቦንና ወገኖን ይጠብቁ። ኢትዮ ቴሌኮም። የደወሉላቸው ደንበኛ Maal godhu wayii maal goonu? Maal miilaan deemu bakka hin kaastu kana waan isin hin kaastu rakkoo hin beekne. Isin hojjetu. Laal ani numaa biraan na jira ammaan tana. Amma saayibootan isaa tokko kana isa godhu jira hiriyaa akka malee baqa ijoolleen tun hundinuu garagaltee jirti boqonnaatti dheerata kanarraa hidhiiroo garagalamu. Dhiiroo ijoolleen ammaatis egaa dur waa nuti waluma gorsinaa waa waliin gorsanii. Ati hin gorsitu moo akkami mee isa sannaa barbaadii deemi. Kan iyyamaa uko isaanumaa mee isa gidi iyyamaa uyi. Akkasatti maal wal jaanii maal jaanii wal Bakka isin asuu miila gargar Akkam dubbiin Bakka adii meetii adii Amma kun eebbaa. Jalataa yaame kun. Abba. Dhiifama naa godhi waan uumamtaan ittiin si aarsee illee akkuma. Tattasanii rakkoon qabduuti. Waanuma fakkaatee dogoggora. Akkasitti bar na aarsite akkasitti eega dhiifama jette waa hundatti dhaqqabdaati. Si ilaal mucaan kee kunis hiriyaa isa hiriyaa gaggaarii laalladhuuti. Akka mucaa kanaatti akkasitti dhukkuba koornaa yaan kanaas rabbii isinirraa qabuuti. Ilaal akkasitti qaraatii teessan bakkaan isin yaa ga'u. Barana malee silaa'u. Cufatti Kanaa dhaqqabdaatii. bakka abbaa waan ati jettee ana takka bakka waan abbaa waan ati jette bira takka hin dabaru bakka abbaa. Yoo fuudha taatee sakkeeriyaa teetiitti olittiin si buusisa. Karaatuma tana naaf cimee. Abbaan kee sirri jeera. Waggaa takkaa to'ate. Ee baranumaa feemi isiin akkasitti. Barbaaduma lama karaatanii xumurtan jaanii. Akkas taanaan dhumtee yookaan bara akkuma nama fixee laaliyu. Bakka Bakka haaya eebarra goonaas yoo waan bira. ba'aa fayyaa Dhufe harka manniniis. Ee ilma kiyyaatti rabbi bakkaan si haa ga'u. Akkasitti nagaatti oolame. Ayyee. Haaya.